الحمد لله العزيز الحميد، المبدئ المعيد، الفعال لما يريد. تفضل علينا بشهر رمضان، شهر القرآن المجيد، ونسأله سبحانه أن يتقبل منا العمل وأن يمن علينا بالجنة والمزيد. والصلاة والسلام على أفضل من سام وقام ودعا إلى التوحيد فأنقذ الله به العبيد. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم من ذوي التسديد. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. معاشر المؤمنين، لقد كان المسلم في رمضان معانا على الطاعة، حيث كانت الشياطين مصفدة، وكان الشر وأهله فيه مقهورون، وأهل الخير يجدون على العمل الصالح أعوانا، والكل يتسابق لفعل الخير. وأما الآن، وبعد أن انقضى زمن الخير وخرج شهر رمضان، فقد عادت الأمور كما كانت. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa، Rabbii keessan sodaadhaa. Arri duniyaa, bor aakhiraa. Arri duniyaan guyyaa dalagataati, bor aakhiraan guyyaa jazaati. Wal jijjiiruun hin dandahamu. Rabbii keessan sodaadhaa. Obboleessa kiyya ummata islaamaa, ummanni islaamaa muslimni torbee har'aa dura gargaaramaadha. Xaa'a irratti gargaarama, khayrii dalagata. Shayxaanni hidhame jira, warri sharriitii fi sharriilleen injifatamaa. Namni sharriin dalagu baddii hojjetuu yaaduu hin dandahu. Warri khayrii dalagaan khayrillee gargaarsa qaba. Namni kulliinuu dalagaa khayrii irratti wallaale waliin dorgoma. Har'a guyyaa har'a keessa jirru, bultii afur shanii lakkoofsifne, jahaa lakkoofsifne kana keessatti, eega jiini khayrii, jiini qur'aanaa, jiini ramadaanaa bahe, wanni marrinuuyyuu bakka duraan jirtutti deebite. Shayxaanni duraan hidhamellee gadhiifame. Duraanuu qabsoo walitti jirra, dirree waraana wal keessa jirra. Lola ufiititti deebi'e. Ilma aadam jallisuu ufii jala seene. فكونوا أنتم أيها المسلمون على حذر وجاهدوا عدوكم. Obboleeyyan kiyya، isin ummanni islaamaa uf eeggannaa jabeessa. Diina keessan ka isinirraan rafne, ka isinirraan dadhabne, ka isinirraan boqanne, ka wayta maraa waraana isaa qabatee isin waraanu ufirraa waraanaa. وخذوا جنتكم من الشياطين. Wanti keessan ka duraan shayxaanan ufirraa gaachana godhattanii fudhadhaa. Hidhaa baye, hidharran jiru murannaa jabaa qaba, aara jabaa qaba. Gaafa dura fuuldura Rabbii dura dhaabatee kakate, ilmaan aadam inin jallisa jedhee. فبعزتك لأغوينهم أجمعين. Jabeenna keetiin kakadhe, wallaahi ilmaan aadam nama namni kuni hore an karaa keetirraa jallisa jedheen. إلا عبادك منهم المخلصين. Gabroottan tee warra siif qulqulleeffaman malee jedhee kakate. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, shayxaanni diina keenna. Diinummaan isaallee dhoysaan qabu. Zaahira walii beyne, walitti beyne, walitti qabsoofne. Rabbi qur'aana yoo nutti himu diinummaa isaa: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان. Beellama isinin fuusifne, ilmaan aadam jedha, shayxaanan gabbarinaan isiniin hin jenne? Namni fedhii ufii jala deemee Rabbi dhiisee waan biraa gabbare kulliin shayxaana gabbareef. Akkana jedha: إنه لكم عدو مبين. Shayxaanni diina diinummaan isaa ifa baye, dhoysaa wahin qabu jedhen nutti hima. فلا بد للمسلم أن يتذكر ذلك العداوة. Nama islaama ta'e kulliif dirqama diinummaa sayyaadatuu qaba. Anaa shayxaanni diina waliiti. وأن يجعل نصب عينيه. Uf dura dhaabee wayta maraayyu diinummaa shayxaanaa ufitti himuu qaba, dagatuun qabu. أن هناك قرينا من الشيطان. Ani waahila qaba shayxaanarraa ka ta'e. Kanaan addan baane, kana eeggatu, hamtuu tiyya malee khayrii tiyya kan jaalanne, ka an haga jiru, umriin isaa du'ee na biraan duune, ka na biraan deemne ka na jallisu jira jechuu beekuu qaba. Isa abbaa keenna Aadamirraa baase, Aadamiin jannatarraa baasee, فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم والله وان أتي كررا نجلفتيف Yoo ani karaa qajeellomaa gubbaa taa'ee ummata ati amma nama kana sababaa isaa rahmata keetirraa na darbite kana hortee isaa an hin jallisin jedhen Rabbitti kakate. وعداوة الشيطان لآدم وذريته قديمة. Diinummaan shayxaanni Aadamiif ilmaan isaatiif qabu zamana dur irraayyi. Dur Rabbiin keenna abbaa keenna Aadamiin jannata teessise. Haadha mana isaa haadha teenna Hawwaa'a waliin shayxaanni Aadamitti dhufeeti wazayyana lahul ma'siyah ma'siyaa isaaf bareechise. Muka jannata keessaa ka yoo isa nyaatte ati zalaalamii jannata keessa jiraattu sitti argisiisuu jedheen itti kakate. An isinii yaade malee wallaahi isinitti hin yaanne jedheen. Fa'axaa'ahu Aadamu yadhunnuhu saadiqaa. Abbaan keenna Aadam shayxaanin ee jedhe waan inni dhugaa dubbatu sehee inni kakannaan muka Rabbi irraa dhoogge san nyaate. Aadam ma'siyaa dalage muka san nyaatuun. Jazaa inni jannata keessatti san nyaaten Rabbi maal godhe ma'siyaa saniin? Lafa nu ar'a keessa jiraannu tanatti gad nu baase. Nu booji'amaa sheyxaanaati. Isan nu booji'e, isa dachii tana nu fide, isaan sababa isaatin bakka amma keessa jirru tana dhufne. Garuu immoo manni keenna bakka gaafa san inni abbaa keenna baase sani. Yoo khayrii dalaganne achi gallaa yookaani akka booji'amnen karatti hafna. Yaquulu tabaaraka wa ta'aalaa, Yaa banii Aadama laa yaftinannakum ash-shayxaan, Yaa ilmaan Aadam, ijoollee Aadam, shayxaanni isin hin mokkorinii, shayxaanni qormaata keessa isin hin galchin nuun jedha. Kamaa akhraja abawaykum minal jannah, Akka haadhaaf abbaa keessan qabsoo isaatiin, booji'ama isaatiin, sobiitii isaatiin, kakuu kijibaatiin jannata keessaa baase isinillee akka qormaata keessa isin galchee karatti isin hin hambifne jannatarraa nuun jedha. إخوة الإسلام والإيمان إن الحرب الشيطانية تختلف باختلاف قوة وضعف الإيمان عند العبد. Lolli shayxaanaa qabsoon shayxaanaa namarraa namatti garaagarummaa qabdi. Iimaana namaattu murteessa. Yoo iimaanni jabaa ta'e qabsoon shayxaanaallee akkasuma. Yoo iimaanni namaa laafaa ta'e qormaata duraa keessattuu lafaan dhayaa waan baay'ee itti qabsaa'uuf hin jiru. Inni ganamaa fi galgalallee xiyyeeffannaa qaba, alaammii bakka itti dhaabe qaba. Hin ifatu, hin dadhabu. Waa torba keessaa tokkoon si darbatee jalaa bayuu hin dandeettu yoo jaha baate takka hin baatu. Al-aqabatul uulaa. Keellan duraa ka sheyxaanni itti nama eegu, Aqabatul kufri billaahi wa liqaa'ihi wa bisifaatihi wa sifaati kamaalih. Aqabaa kufriiti, keellaa kufriitti nama eega. Si Rabbitti kafarsiisa. Rabbiin wal ga'uun hin jiru siin jedha. Rabbi sifa hin qabu jedha. Sifti isaa kamaala hin qabdu je'a. Wanni nabiyyoonni Rabbii himan ka as duraa ka ammaa achii dhugaa miti siin jedha. Yoo tanaan sirraa milkaahe, onneen isaa qabbanoofte, diinummaan isallee jalaa gad deebite, boqannaan si biraa taa'a shayxaanni. Fahadhihi aghlaa amaani shayxaan, irra jabaan widdiin qaaliin hawwii shayxaanaa isa kana wanni inni barbaadu. Milkaaherre addunyaa tanarratti nama guddaa parsantiin guddaan kaafira tahee fi milkaahelle jira ka nama baay'ee kafarsiise. الدليل على ذلك قول ربنا سبحانه وتعالى رجال ربي أكن جدا وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين غرغدان إلمان آدم هغفي تيو فتن تيو بلولتي نن أمسني جدا شيطان بوجئ. وقال تعالى وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون baay'inni ilmaan Aadam islaamami iimaanan qabanii jedha mushrika malee shayxaanatu itti milkaahe. وقال تبارك وتعالى إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم warra na dhuga oomsee dalagaa gaarii dalage malee. Nama hagaati jedha namni sun. Namni baay'eenoo namni hagaa eega akkana ta'e sheyxaana ittiin milkaa'e isatu argate. Maarree nuyi warri Rabbi haga har'aa haga amma sa'aatii keessa jirrutti Rabbitti waan daballu ufiin jennu. Jallinna sheyxaanaa haa eeggannu. Waswaasa sheyxaanaa haa eeggannu. Salaata keennan hin sobamnu. Dhaabii Ramadaanaatiin hin sobamnu. Qiraatii Qur'aanaatiin hin sobamnu. Iimaana amanne jennuun hin sobamnu. Ammallee keellaan tarre haga gaafa nafseen nu keessaa baatuutti du'aa'iin tun nu bira haa dhaabattu. Jecha nabiyyiin keenna jedhan, Yaa muqallibal quluubi thabbit qalbii alaa diinik. Yaa Rabbii onnee ilmaan Aadam bitaa mirga gara gaggalchu qalbii tiyya gannaa dhaabi alaa xaa'atik ee si jechu irratti. Yaa muqallibal quluubi qallib qalbii alaa xaa'ati alaa diinik. Yaa Rabbii lubbuu ilmaan Aadam bitaa mirga gara gaggalchu onnee tiyya ganaa gara galchi karaa amantii keetiititti jechuu du'aa'ii tanaan Rabbiin haa kadhannu. Al-aqabatu thaaniya, keellan lammaffaan sheyxaanni itti nu eegu, aqabatul bid'a, aqabaa bid'aati, shari'aa Rabbii keessa waan hin jirre alaa itti dabaluu, yookaa waan nabiyyoonni Rabbii ittiin dhufan faallaa yaaduu, yookaa waan Rabbi ittiin na gabbaraa jedheen ala waan biraatiin Rabbi gabbaruu, kana faa namatti bareechisa. Fa-idhaa qaxa'a haadhihil aqaba, yoo keellaa tana bira tare, keellaa tana yoo argate, wa khalasa minhaa binuuri sunnah, namni yoo duraa beekkomsa Rabbi isaa kenne, waan nabiyyiin kenna dhufaniin Qur'aanaa hadiisa keessa waan jiruun yoo harkaa baye, yoo nabiyyii jala deeme, yoo waan salafni sahaabaan, taabi'toonni, ulamaa'ni islaamaa dalaganiin ka jalaa bahu tahe, wahayhaata an tasmaha al-a'saaru al-muta'akhiratu bihadhihin biwaahidin min haadhihi ad-darb, ufii hin fagaata namattillee hin fakkaatu, namni zamana keennaa kuni bid'arraa nagaya baya jechuulleen nama dhiba. Yoo ka kanarraa nagaya bahu tahe bid'arraa, xalabaka ala al-aqabati ath-thaalitha, Ammallee keellaa sadaffaa taa'ee si eeggata sheyxaanni. Wahiya aqabatul kabaa'ir, ma'siyaa gugurdaa ka akka zinaa, waan Rabbi haraama godhe dhuguu, haqa namaa nyaachuu, haadha abbatti jallatuu, nama ajjeecha'aa, waan akkanaa kana keessatti si eeggata sheyxaanni sadaffaa. Tana sitti yoo ka milkaa'u tahe si bareechisa, ija keessatti si miidhaysa. Tawbaa, suuta tawbatta. Balballi tawbaa bal'aa. Rahmanni Rabbii bal'aa. Kana qalbirra si kaaya. Balbala azaabaa sirraa cufa. Sodaa Rabbii sirraa achi fageessa. Akkana siin jedha. Al-iimaanu huwa at-tasdiiqu nafsuh. Iimaana jechuun Rabbi dhuga'oomsuudha. Yoo ati Rabbi dhuga'oomsite, haga feetellee yoo gubatte yookaa Rabbi rahmata sii godhaayyu, Aakhirri kee jannata jedhe sii bareechisa. Yaa baay'inna nama waan akkanaa dalaguu! Qalbii teetiin maal siin jedha? Ati ijaan hin argitu sagaleen argitu malee hin dhageettu malee maal jedha? Laa yadurru ma'a tawhiidi dhanbun. Eega tokkochummaa Rabbii qabaatte ma'siyaan homaa sin gootu. Akkuma shirkii waliinuyyu dalagaa gaarii yoo dalagan homaa namaan gooni siin jedha. Wayaxussu wayuwaswisu fi qawlik. Maal hasaasa qalbii tee keessa hadiisa nabiyyii attaqwaa haahunaa attaqwaa haahunaa attaqwaa haahunaa, sodaan Rabbii onnee keessa gala, sodaan Rabbii onnee keessa gala, sodaan Rabbii onnee keessa gala. Zaahirri kun waan feete yoo jette, waan feete yoo dalayde, garaan kee qulqulluu taanan homaa rakkoon qabu faa siin jedha. Ee baay'inna nama jecha kanatti fayyadamu! Ee baay'ina nama jecha kana namaan jedhu! Ee baay'ina nama jecha kanaan ragaa godhatee ma'siyaa dalagu! Osoo gaafatanii nama badiif fedhe dalagu maraayyu deebin isaa waan amma sheyxaanni asirraa dubbataa jiru kana. Wadhafru bihi fi aqabati albid'ati ahabbu ilayhi, sheyxaanni yoo bid'aa keessatti namatti milkaa'e irra jaalata. Namni bid'aa dalagu Rabbiif dalage jedha dalaga. Namni ma'siyaa dalagu ani badii dalagee khaxa'ee dogongoree dalage gaafa tokko irraa deebi'a jedha. Abbaan bid'aa ammoo bid'aa isaatitti ragaa barbaadataayyu. Wasaahibuhaa laa yatuub. Namni bid'aan qabame tawbaan godhu, karaa Rabbiin deebi'u. Ufiifuyyu ummataayyu karaa sanitti waama. Kanaaf namni bid'aa dalagu tawbatuun irraa fagaata. فإن قطعت أيها الأخ الكريم هذه العقبة بعصمة الله، ta ma'siyaa gugurdaa tana yoo Rabbiin gargaarsifatte ma'siyaa gugurdaa kana jalaa baate, yookaa eega dalayde yoo ati tawbaa karaa Rabbiititti ka deebitu tahe، طلبك على العقبة الرابعة، ammallee keellaa afraffaa gubbaa taa'ee si eeggata. وهي عقبة الصغائر، macsiyaa didiqqaa, macsiyaa ijaan faa laalu, gurraan faa waa dhageeffatu, ta akkanaa tanarratti si eeggata. Maal siin jedha? Yoo macsiyaa gugurdarraa fagaatte macsiyaa xixiqqaa Rabbi sii dhiisa jedhe. Maa uf cinqita siin jedha. Maa ija teen babaafne, maa waan laalle, gama namaan laalle, gama namaan xiinxalline siin jedha. Yookaa ammoo eega waan akkasii dalayde yoo wuduu'a goote sirraa dhiqama faa siin jedha. Yookaa ammoo yoo waan akkasii ma'asiyaa didiqqaa san dalayde duubarraa yoo khayrii dalayde Rabbi sirraa dhiqa jedhe, maa uf cinqita faa namaan jedha. Kajeellaa sodaa Rabbii qalbii keessaa nama baasa. فيكون مرتكب الكبيرة الخائف الوجل النادم أحسن حالا منه. Gaafa kana maal tayaree? Namni kun macsiyaa xixiqqaa tana ija isaa duratti laaftee irraa tawbaa dhabuun, irraa macsiyaa tanarraa deebii dhabuun, namni macsiyaa gugurdaa dalage ka Rabbi sodaatu ka seenayu isa caala. فالإصرار على الذنب أقبح منه. Badii dalagan badii jedhanii irraa deebi'uu dhabuun mataan isaa tuyyu badaa. ولا كبيرة مع التوبة والاستغفار ولا صغيرة مع الإصرار. Yoo tawban jiraate, araarama Rabbiin gaafii yoo jiraate, macsiyaan guddaan jedhamu macsiyaan xiqqaan yoo irraan tawbatin, yoo wayta mara ganamaa galgala ka dalagan ta'e, isatu irra halaaka guddaa. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إياكم ومحقرات الذنوب. Fagaadhaa je'an, ma'siyaa ija duratti nama xixiqqaatu eeggadhaa je'an. ثم ضرب لذلك مثلا. Nabiyyiin keenna fakkeenya wahiinuu godhan. Ummata karaa osoo deemaa jiran qoraan dhabanii lafa dheebisaa keessa gayanii qoraan barbaadata, namuu gamaa gamana deeme je'an. Kuni muka tokko fide, kunillee muka tokko fide, kunillee muka tokko fide. Qoraan guddaa waliin gayanii ibidda qabsiifatanii waan nyaatan ittiin bilcheeffataniiti je'an. Macsiyaan didiqqaan garanallee yoo guuran, garanallee yoo guuran, homaanan gootu, xiqqoodha, uduu an narraa balleessa, khayrii an duubarraan dalagin narraa dhiqa je'aniituma yoo itti fufani nafa namaa taate gaafa kaanii halaakan nama geetti, macsiyaa gugurdaa biraan nama gaya. Yoo Rabbi sii godhee tanallee tiifamte, tawbaa yoo goote, araarama Rabbi yoo gaafatte, badii dalayde boodan hasanaa san sirraa dhiitu yoo ati dalayde, ammallee keellaaf shanaffaa gubbaa taa'e shayxaanni si eeggata. وهي عقبة المباحات التي لا حرج على فاعلها. Mubaahaatuma waan shari'aa keessatti hayyatamu, nyaata faa, dhugaatii, ilmaan ufii jaalala, mana ufii bareeffachuu, jiruu ufii bareeffata, waan yoo dalaganillee macsiyaan taane, waan yoo dhiisanillee macsiyaa namatti hin taane, waan akkanaa kanaan nama shaagala shayxaanni. Uf bareechisi, uf dhiqi, xaa'a dhiisiiti, jihaada qabsoo nafsee teettii dhiisi, boqadhu, raaxaa godhi, waajiba awwala sunnaa dhiisisiin jedha. Sunnaan dalayne osomaa inni uf dhiqu, wudu'uma kana bareechisu, osoo inni qaama dhiqatu, osoo inni qalama dibatu, sunnaan waajib jalaa tara. Guyyaa gaafa kaanii waajiba jalaa dabarsa, akkanumaan itti fufa. Kunillee caqabaa shayxaanaa irraahi. فإن نجا من هذه العقبة، yoo inni keellaa tanallee jala dabre, beekumsa Rabbi isaa kenneen, ifaa Rabbii Qur'aanaa hadiisa yoo ka jala taru tahe, xaacaa baay'isee isa harkaa bahee, ati na sobuu hedda, kararraa na balleessuu hedda, wanni sunnaa na dhooggiteef waajibatti na geessuu hedda jedhe, yoo harkaa bahe، طلبه العدو على العقبة السادسة. Aduwwiin diinni maaliin isa barbaada? Keellaa jahaffatti eeggata ammallee. Keellan jahaffaan عقبة الأعمال المرجوحة المفضولة من الطاعة. Xaa'ammaan dalagan kunuuyyuu wal tara. Ka irra laafa dalaysiisaa, ka irra jabaa dhiise. Lachuu yoo dalagan khayrima xaa'ama, thawaaba qaba. Garuu tokko tokko caala. Ka irra gad aanu san dalagi jedhaan, ka irra thawaaba qabu san bira dabarsee waan godhu dhabe kaa hagas malee ittiin hin milkaa'in. Itti ajaja, ija isaa duratti bareechisa. Kana gaarii jedhaan, sawaaba akkana qaba jedha Rabbi, sawaaba akkana qaba jedha nabiyyiin jedhe kana itti hima. Maaliif kana itti hima? Waan kana caalu, waan kanarra tirfii qabu san irraa isa hongessuu jedhe kana isaan jedha. Yoo kanallee bahe, nama jabaa tahee kana thawaaba irra qaba jedhee, kana irra naa caala jedhee, an ka irra caalu dhiisee ka caaluun qabadhu yoo jedhe, ka irra tirfii naa qabu dhiisee ka tirfiin isaa diqqaa in qabadhu jedhee yoo ka harkaa bahu tahe, walaakin ayna ashaabu haadhihi alcaqaba? Garuu eennu namni akkasii sun, namni waan akkasii san jedhee isa harkaa bahu? Fahumul afraadu fil caalam, nama hagaati qubaan lakkaawama namni keellaa tana taruu danda'u addunyaa tanarraa. Wal aktharuuna qad fafara fihim bil aqabaati al-awwal. Eennu namni shanan tana harkaa bayu? Baay'inaan keellaa duraatitti milkaa'e. Lammaffaa nama dargaggeessaa faa keellaa lamootitti milkaa'e. Baay'inaan ammallee akkasumatti sadarkaan milkaahee milkaahee asiin gahe. Namni bakka tana gayuu dandayu anaa fi sirrallee jiraachuu Rabbii tokkocha beeka. Namni beekumsa qabu, ka dhugaan Rabbitti amane, ka beekumsa jabaa qabu yoo as ka gayu taate, bakka tanaa gadii addunyaa tanarraa namni tokkollee taruu hin dandeenne. وهي عقبة تسليط جنده عليه بأنواع الأذى باليد واللسان والقلب. Keellan torbaffaan nabiyyoonni Rabbillee irraa nagayan bahin, ufii dadhabnaan waraana namatti gadhiisa. Waraanni isaa ilmaan Aadam keessallee jira, jinnii keessa jira, jara namatti gadhiisa. Gaafa garii harkaan namatti bayan, jihaanni kanaaf uumame nabiyyoonni Rabbii keellaa jahan harkaa cabsinaan. Gaafa garii arrabaan namatti gadhiisa. Ulama'an ifaa wanni hidhamanii arrabsamaniif isa kana, kaan dadhabnaan itti seene. Onneen faa nama jibbisiisa. Argama isaa ulama'ani jibban, nabiyyoonni jibban tokko lamaa miti. فكلما علت مرتبته أجلب عليه العدو بخيله. Akkuma namtichi jabaa taheen shayxaanni yaabbii isaa, lafoo isaa, waraana qabu waraana isaatiin itti bayeeti. وظاهر عليه بجنده, waraana qabu gamaa gamanaa walitti baafatee nama sanii walitti qabsaaya. وسلط عليه حزبه وأهله بأنواع التسليط. Karaa silaa namni namatti moohun, karaa silaa namni nama injifatuun itti gadhiisa. وهذه الحيلة وهذه العقبة لا حيلة له في التخلص منها. Keellaa torbaffaa tana karaan itti jalaa bayan hin jiru. Eenyuyyuu jalaan baane. Osoo ka jalaa ba'u ta'e nabiyyoota Rabbiittu jalaa ba'e. Nabiyyii kenna mataa dhiisan, ilkaan irraa cabsan, dil'oo gubbarratti darban, biyya isaatii isa baasan, fuula irratti tufan, dhakaan isa darbatan. Akkan taane tahe silaa isaantu irraa nagaya baya. Keellan torbaffaan kun osoo ka namni irraa nagaya ba'u ta'e, ana atillee maallee kellaa taannin irraa yoo Rabbi nagaya nu baasee torbaffaa kana ka geennu ta'e, iman dandahamne, ima jalaan baane tun iman dandahamne. فإنه كلما جد في الاستقامة والدعوة إلى الله, abbaan fedhe adaduma inni karaa Rabbiitirra gadhaabatee dacwaa karaa Rabbiititti godhee amrii Rabbii ufii fi warra ufii ilmaan ufiitirratti xabbaqeen, جد العدو في إغواء السفهاء عليه، في إغراء السفهاء عليه. Aduwwiin isaa, diinni isaa wallaalaa gowwaa ilmaan Aadam itti kaaseeti nama sanii cooran, nama san haga nafseetitti isa oofan, isa hidhan, isa tuman, isa arrabsan. Ima jalaa bahuun hin dandahamne. Shayxaanni karaan gurguddaan inni nuun soqu, keellan inni gugurdaan itti nu eeggatu, akki inni itti yoo nuun milkaahe milkaahe jedhee nu qabatuun karaa kanaani. Namni dheengadda Ramadaana keessa as waliin jirru, ka ammallee duniyama jiru, ka du'ee isaan dhagayin, ka har'a jum'aa fi jamaa'aan ittiin jijjiiramee kaleef har'i adda bayeen. Torban kanaan shayxaanni nutti milkaahe jechuu haa beeynu. Ibaadallah. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.